amma immoo kan nuti ilaallu gaafii 11 irraa kaafne ilaallachaa. Yeroo darbe gaafii 1 irraa kaafne gaafii 10 bifa salphaa ta'een akkasuma rooliiwwan garaagaraa wantoota isin gaafii kanneen hojjetuudhaaf beekuu qabdan yuunitii kana keessaa wantoota isin beekuu qabdan isinitti himaa akkasuma gaafii hojjetaa wajjin ilaalaa jirrachaadha. Dhugaa dubbatuudhaaf bifa salphaa ta'een kan isinitti himaa jiru. Rooliiwwan kanneen garuu seeraan beekuu qabdan. Rooliiwwan kanneen yoo hin beekin baay'ee isinitti ulfaatuu danda'a waan ta'eef kanaafuu bifa kanaan wajjin xumuruudhaaf ilaalla yuunitii kana yaalla. Kanaaf gaafii 11 irraa kaan ilaalla jechaadha. Amma immoo hundi keessanuu garuu viidiyoo kana namoota hedduu biraan gahuu qabdan sheer gootanii. Kanaaf kallattimaan gara viidiyoo keenyatti yeroo deemnu let f of x equal to 3x minus 5x minus 3 find g of x so that fog of x equal to 2x plus 7. Inni kun maal nuuf kenne? G of x nuuf hin kennine, f of x nuuf kennamee jira. F of x equal to 5x minus 3. G of x hin beeknu. G of x barbaadnaa jechaadha. G of x meeqa akka ta'e hin beeknu. Inni biraa immoo kan nuuf kennamaa inni fog of x nuuf kenname jechaadha. Fog of x nuuf kenname. Fog of x meeqa? 2x plus 7 dha jechaadha. 2x plus 7. Kanaaf amma wanti nuti asirraa hubatu qabnu maa inni fogin jennuun kun maa inni fog jechaan f of g of x jechaadha. Karaa lamaan hojjetu dandeenya. Karaa lamaan isinitti mul'isa. Fog in jennuun meeqa jennee jirra? 2x plus 7 dha jechaadha. 2x plus 7. Fogii garuu maal jechaadha inni kun f keessa bakka x hin jiru g of x galchuudha jechaadha. Kanaafuu equationii kana keessa maal galfanna? G of x galfanna jechaadha. Kanaafuu 5 into jennaan 5x waan ta'eef bakka x maal galfanna? G of x. G of x minus 3 equal to meeqa wal qixa? 2x plus 7 wajjin wal qixa ta'a jechaadha. 2x plus 7 wajjin wal qixa ta'a jechaadha. Kanaafuu g of x dha waan ta'eef kan nuti barbaadu jennu maal goona? 3 kana garas dabarfannaa jechaadha. 5 into g of x equal to 2x plus 7 minus 3 kan ture kun yeroo garas saru mallattoo wal qixaatiin achi yeroo taru meeqa ta'a? Plus ta'a jechaadha. Plus 3 ta'a jechaadha. Kanaafuu inni kun 5 into g of x equal to 2x plus 10 ta'a jechaadha. 2x plus 10. G of x waan ta'eef kan nuti barbaadaa jirru over 5 jennee 5 asii balleessinaa jechaadha. 5 in 5 dhaan ni baddi yookiin yeroo walii hiru tokko taate jechaadha. Kanaafuu g of x equal to 2x plus 7 2x plus 10 over 5 yookiin ammoo kana maal jennaan 2 over 5x plus 10 over 5 meeqa ta'a? 2 ta'a jechaadha. Kanaafuu deebiin kenna isa kanaa jechaadha. Inni kun amma kana keessaa kamirra jira? G of x equal to 2x plus 10 over 5 yookiin ammoo 2 over 5x plus 2 dha jechaadha. Kanaafuu inni A irra jiru kun sirrii ta'a jechaadha. Yookiin ammoo karaa biraatiin ammoo akkamitti hojjenna isa jedhu yoo ilaalle karaa biraatiin kan nuti hojjetuu dandeenyu maal ilaalla? Isa kan ilaalla jechaadha. Inni kun amma akkuma argaa jirtan liiniyariidha. Kana jechaan x'n paawuriin isaa tokko jechaadha. F'nis paawuriin isaa tokko. X kan jiru kun liiniyariidha. Kanaafuu g of x'nis liiniyarii yookiin ammoo liiniyarii gad ta'uu qaba jechaadha. Liiniyarii ol ta'uu hin qabu. Kwaadiraatikii ta'uu hin danda'u jechaadha. Kanaafuu g of x equal to liiniyariidha yoo bakka buufnu ax plus b dha jechaadha. Inni kun foormulaa liiniyariiti jechaadha. San booda maal goona? F of x foogii barbaadna jechaadha. Amma foogiidha waan ta'eef inni as jiru kun foogiin jennuun maal jennee jirra? Foogiin jennuun bakka x hin jiru g of x galfatuudha jechaadha. Kanaafuu 5 into isa kana galfanna ax plus b jennaan jechaadha. Ax plus b minus 3 equal to maalii wal qixa? G of x foogii wal qixa jechaadha. Kana jechaan 2x plus 7 dha wal qixa. 2x plus 7 kanaaf amma maal goona? 5 kana keessa baay'ifnaa jechaadha. 5 times ax jechaan 5ax 5 times b plus 5b jennaani minus 3 equal to 2x plus 7 dha jechaadha. 2x plus 7 san booda maal goonama? Warri x of keessa qaban kunni lamaan wal qixa equality of function itiin deemnaa jechaadha. Amma equality dhaan inni
constant dhawwan kunniinis wal qixa jechaadha. Kanaafuu 5ax equal to meeqa wajjii wal qixa 2x wajjii wal qixa. Inni kunis kam wajjii wal qixa kana wajjii wal qixa jechaadha. B'n constant number'idha lakkoofsa jechaadha hin beeknu waan ta'eef. Kanaafuu 5b minus 3 ammoo kamii wal qixa 7 wajjii wal qixa jechaadha. Kanaaf 3 yeroo gara dabarsinu maal ta'a 5b equal to 10 ta'a. B'n meeqa ta'a 2 ta'a jechaadha. Gatii b argannee jira. Inni biraa immoo isa kan over maal jennuun over 5x jennuun over 5x kanas over 5x jennuun 5 in 5 dhaan x in x dhaan ni baddi equal to x tan x tan yeroo balleessinu 2 over 5 ta'a jechaadha. Kanaaf gatii a ni qabna gatii b ni qabna. Kanaaf equationii kana hojjetuu dandeenya jechaadha. G of x equal to ax plus b ni jedhu kun ax plus b ni jedhu kun bakka a amma maal galfanna 2 over 5 over 5 x x in 1 jirtu bakka b ammoo maal galfanna 2 galfanna jechaadha plus 2. Kanaafuu bifa kanaanis argachuu dandeenya jechaadha. Inni itti aanu ammoo gaafii 12ffaadha. If f of x equal to x minus 1 over x plus 1 show the identity f of 2x equal to 3 f of x plus 1 over f of x plus 3. Which of the following equals f of 2x in terms of t nun jedha. T equal to f of x. Isa kana ammoo haala kamiin hojjenna? Isa kanas karaa baay'eedhaan hojjetuu dandeenya. Garuu baay'ee kan salphaa ta'e isiniif haa himu. F of x maal nun jedha? F of x equal to x minus 1 over x plus 1 dhaan nun jedha. X plus 1 dhaan nun jedha. Inni biraa ammoo f of 2 ammoo f of 2x. F of 2x ammoo maal nun jedhe? 3 into f of x 3 times f of x jechaadha karaa biraatiin plus 1 over f of x plus 3 nun jedhe. F of x plus 3 dhaan nun jedhe. Which of the following equals to f of x? F of 2x dhaan kamtu wal qixa nun jedhe. F of 2x dhaan kamtu wal qixa nun jedhe. In terms of t equal to in terms of t dha jedha kan ibsinu garuu t maan nun jedhe jira. T equal to f of x dha wal qixa nun jedhe. T f of x dha wal qixa nun jedhe. Kanaafuu wanti nuti complexitti deemnu hin jiru jechaadha. Formulaawwan baay'ee jira karaa ittiin hojjennu. Sanniin keessaa garuu baay'ee kan salphaa ta'e maal gootanii bakka f of x hin jiru kana t galfatuudha jechaadha. Fedhe bakka akkasuma baay'ee salphaadha. Garuu yeroo ilaaltan baay'ee ulfaata fakkaata jechaadha gaafiin kun. Kanaafuu f of 2x kamii wal qixa? Isa kanaa wal qixa. In terms of t ibsiin hin jedhe. Kanaafuu bakkuma f of x hin jiru f of x t dha wal qixa jennee jirra. Kanaafuu maal goona 3 bakka f of x jedhu kana t goona jechaadha. Plus 1 waan as jirtu waan ta'eef over f of x kamii wal qixa? T dha wal qixa. T plus 3 jennaan jechaadha. Kanaafuu isa kana ta'a jechaadha deebiin. Kanaaf inni kun r isa jiru kana jechaadha bakka wal jala jijjiirate inni kun 1 plus 3t jechuu dandeenya. Isa kana rakkoon qabu ta'uudha waan ta'eef inni itti aanu ammoo 3 plus t jechuu dandeenya jechaadha bakka wal jala jijjiirre rakkoon qabu ta'uu irratti. Kanaafuu a ta'a jechaadha deebiin. Inni itti aanu ammoo 13ffaadha. Gaafiin 13ffaan ammoo maal jedha? Which of the following functions is one to one onto and therefore one to one correspondence? Inni kun one to one kan jennu maa inni onto maa inni akkasuma one to one correspondence maa inni si jedhu beekuu qabna jechaadha jalqaba irratti. Inni kun garuu kan nu gaafataa jiru kamtu sadanuu ta'uu danda'aadha. Yoonni asitti isinitti himu garuu lineariin jiraannaan lineariin yeroo kamiyyuu sadanuu ta'uu danda'a jechaadha. Linear function as keessa jiraannaan kan nuti filannu isa ta'a jechaadha. Linear function one to one ta'uu danda'a, onto ta'uu danda'a. One to one ta'e ammoo onto yookaan ta'uu taate one to one correspondence jennaan jechaadha. One to one inni jennuun kun maa inni tokkoo fi tokko jechaadha. Kana jechaan fakkeenyaaf 1,2 yoo kan jennu taate akkasuma waaniin kun deebi'ee lakkoofsa biraa wajjin ta'uu hin danda'u jechaadha. Fakkeenyaaf 2,3 yoo jenne akkasuma ammoo 3,4 yoo jenne inni kun ammoo 1 to 1 dha jechaadha. Kana jechaan tokko lama wajjin, lama sadii wajjin, sadii afur wajjin. Kana jechaan fakkeenyaaf isaan jalqabaa kunniin A dha. A jennuun warra jalqaba jiran kanneen 1, 2 fi 3. Inni itti aanu ammoo B dha.
bifa kana isiniif kaa'u. A isa jennuun kan 1 2 3. B warra jennuun ammoo B'n fakkeenyaaf kana keessaa yoo baafanne warra lammaffaa jiru kanneen jechaadha. 2 3 4 2 3 4 isaan jennuun kunniin B dha jechaadha. Kanaafuu B asiin kaa'annaa jechaadha. Inni kun A dha. Inni kun B asiin kaa'annaa jechaadha. 2 3 4 tokko lama wajjinii jenne. Lamaan kun 3 wajjinii 3 4 wajjinii jenne jechaadha. Kanaafuu inni kun akkuma argitan tokkoo fi tokko jechaadha. Tokko wajjinii tokko wajjinii jechaadha. Kanaafuu hundi isaaniitu tokko qabatanii jiran jechaadha. Lama qabatu hin danda'amu. Fakkeenyaaf tokkoon kun kana wajjin yoo haala kanaan kan xiyya kanaan agarsiifnu taate inni kun ammoo waan tuwaanii jedhamu jechaadha. Kanaaf inni kun waan tuwaaniidha jechaadha. Waan tuwaanii exampleidha inni kun. Akkasuma waan tuwaan onto inni jennuun homaa onto inni jennuun ammoo fankishinii ta'ee gatiin B kunniin yookiin ammoo inni lammaffaa jiru kun inni seentuu lammaffaa jiru kun orderii lammaffaa isaan jiran kunniin hundi isaaniitu peer ta'uu qaban jechaadha. Yookiin ammoo reenjii yoo kan ta'an taate reenjii gatii kana B'n kun amma fakkeenyaaf 1 2 3 jedhee yoo kan nuuf kennu taate fankishinii kana keessa hundi isaatu jiraatu qabaachaadha. Hundi isaatu yoo kan hin jiraanne taate fakkeenyaaf afur amma isoo peer hin ta'in isoo kan hafu taate fakkeenyaaf lakkoofsa biraa asiin jiraate 5 asiin isoo kan jiraatu taate B'n ammoo as 5tti dabalaati 5 yoo kan ta'u taate amma 5 kun lakkoofsa kam wajjinuu peer hin taane kanaafuu reenjiin kana B wajjin wal qixa miti jechaadha. Kanaafuu yeroo san ontoo hin jedhamu jechaadha. Ontoo kan jedhamu lakkoofsonni B keessa jiran kunniin hundi isaaniitu peer ta'uu qaban jechaadha. Lakkoofsa biraa wajjin riileet ta'uu qaban jechaadha. Lamaan yoo kan ta'u taate garuu waan tuwaanii fi ontoo yoo kan ta'u taate maal jedhama? Waan tuwaan correspondence jedhama jechaadha. Fakkeenyaaf 5 asii balleessaa. Inni jalqabaa kunniin amma kunniin maayini waan tuwaanii ta'uu danda'a akkasuma waan tuwaan correspondence akkasuma ontoo ta'uu danda'a jechaadha. Kanaafuu amma kanneen keessaa amma deebii kan nuuf ta'u kaminni isa sirri jiru kana akkuma isin jedhe inni kun fakkeenyaaf 5x jedha. G of x equal to 5x. 5x kun maayini linearidha jechaadha. Linear function. Linear function yeroo kamiyyuu waan tuwaanidha. Kanaafuu waan tuwaanidha akkasuma ontoodha akkasuma waan tuwaan correspondence dha jechaadha. Kana jechaan fakkeenyaaf gatii x waan barbaadan fudhadhaa. 0 fudhadhaa, 1 fudhadhaa, -1 fudhadhaa, 3 fudhadhaa laala. Kana keessa yeroo galchitan 0 yeroo bakka x kana galchitan meeqa ta'a? 0 ta'a. 1 yeroo galchitan bakka x 5 ta'a. -1 yeroo galchitan -5 ta'a. 3 yeroo galchitan maal ta'a? 15 ta'a jechaadha. Kanaafuu yeroo kamiyyuu akkuma argitan gatiin wal qixan ta'uu jechaadha. Kana jechaan kan kanaan fakkeenyaaf 5 ta'ee lakkoofsi 1dhaan ala galuun jiru jechaadha. Kanaafuu inni kun waan tuwaanis akkasuma waan tuwaan correspondence ni ta'a jechaadha. Akkasuma ontos ni ta'a jechaadha. Inni itti aanu immoo gaafii 14ffaadha. 14ffaan maal jedha? Find the inverse function of inverse kana barbaadeedha. 4 isa kanaaf f of x equal to -10 plus 8x isa jedhu kanaaf inverse barbaade jechaadha. Inverse barbaadeedha. F of x equal to 8x minus 10 jennee barreessuu dandeenya jechaadha. Isa kana karaa biraatiin haala kanaanis barreessuu dandeenya. Minus 10 jennee haala kanaan barreessuu dandeenya jechaadha. Kanaafuu inni kun amma maal goona? Jalqaba irratti f of x jechaan karaa biraatiin maayini f of x y dhaan wal qixa jechaadha. Isa kan beekna f of x y dhaan wal qixa jennee elementary irraa kaanee high school irraa kaanee barataa dhufne jechaadha. Kanaafuu bakka f of x kana y galfannu y equal to 8x minus 10. Isa kana wal jala yoo jijjiiruu baattanis rakkoo hin qabu. Maaliif inni kun wanti jijjiiramte akka hin jiru jechaadha. 8x positiifa asitti ammoo minus 10 negatiiva ture bakka negatiivuma bakkuma wal jala jijjiire jechaadha. Kanaaf amma maal goona? Step inni jalqabaa inverse barbaaduudhaaf y fi x wal jala jijjiiruudha. Y fi x wal jala jijjiirraa jechaadha. Bakka y kana x bakka x ammoo y galfannaa jechaadha. Kanaafuu asitti x equal to jennaan 8y minus 10 jennee barreessinaa jechaadha. Inni kun step isa jalqabaati. Sanboota step lammaffaan ammoo maal goona? Y dhaaf solve goona jechaadha. Y dhaaf solve goona. Sanboota deebii nuti argannu inverse ta'a jechaadha. Kanaafuu x jennee minus 10 kana garaan yoo finnu plus 10 ta'a jechaadha. Equal to 8y.
San booda y dha waan ta'eef kan nuti barbaannu over 8 jennaani over 8 jennaan y kophattan bifatu qabna waan ta'eef 8 fi yeroo waan ta'a waan ta'eef waliin balleessuu dandeenya jechuudha. Kanaafuu y equal to x plus 10 over 8 ta'a jechuudha. Yookiin karaa biraatiin 1 over 8 x plus 5 over 4 jechuu dandeenya jechuudha. Isa kana haala kanaan hojjetu dandeenya jechuudha. Deebiin lamaan keessaa kam akka jiru laallee deebiin nuuf ta'a jechuudha. x plus 10 over 8. Kanaafuu deebiin isa kana ta'a jechuudha. Doomeeniin real number'idha. Bakka x lakkoofsa kamiyyuu galfatu dandeenya jechuudha. Rakkoon qabaatu inni kun undefined wanni godhu hin jiraatin rakkoon qabaatu jechuudha. Or real number'idha. Kanaafuu deebiin keenya a ta'a jechuudha. Inni kun amma asitti maaliif deebiin taane? Inni kun doomeenii irratti sirrii miti jechuudha. Doomeeniin -10 ta'uu hin danda'u jedha. -10 yoo ta'e wanti undefined godhu takka yoo hin jiru fakkeenyaaf y equal to x plus 10 jennee jedha. X plus 10 over 8 jedha. Bakka x kana -10 galfadha. -10 plus 10 over 8 equal to 0 over 8. 0 over 8 jechaan 0 dha jechaadha. 0 immoo rakkoon qabaatu. Undefined kan ta'u fakkeenyaaf so kana ta'e 8 over y equal to 8 over x plus 10 yoo ta'e fakkeenyaaf x plus 10 yoo ta'e bakka x kana negative 10 yoo kan galfanu taate 8 over 0 ta'a jechaadha. 8 over 0 garuu undefined dha waan ta'eef haala saniin ta'u. Garuu equationiin amma inni kun haala kanaan waan hin jiraanneef sirrii miti jechaadha. Kanaafuu deebiin keenya c ta'a jechaadha. Gaafiin inni itti aanu immoo gaafii 15ffaadha. Which of the following subsets from the list are polynomial function? Polynomial function isaan ta'an kamiini nu jedha. Listiin jalqabaa maal nu jedhe n y equal to in a irra jiru y equal to x square plus 2x x square plus 2x b ammoo y equal to 4 over x c ammoo maal nu jedhe y equal to radical of x. D y equal to x plus I imaginary number jechuudha. I over 2 minus I. Inni itti aanu ammoo maayini irratti jiru ammoo 3 under radical of x plus 1 x plus 1 plus 2 in f irra jiru ammoo y equal to x minus under radical of x 6x square plus pi x the power of 0 nun jedhe. Gene ammoo gene x plus 2 the power of 100 nun jedhe. Inni itti aanu ammoo h dha. Baay'eedha inni kun. Garuu ruuliidhaan beekna rakkoon qabaatu. Ruulii beekuu qofatu nurra eegama jechaadha asitti. H equal to h y equal to nun jedhe maal nun jedhe inni kun ammoo 1 minus x square over 2 okay plus x to the power of 4 over 4 complement nun jedhe jechaadha. Kanaafuu isa kana jechaadha. Inni kun amma kanaaf amma maal goona kanneen keessa amma jalqaba irratti polynomial function inni jennuun maal akka ta'e beekuu qabna jechaadha. Function inni jennuun maal akka ta'e beekuu qabna jechaadha. Polynomial function inni jennuun maalidha jalqaba irratti functioniin kun doomeenii isaa maal ta'uu qaba? Real number ta'uu qaba. Inni biraa immoo tokkoffaa doomeenidha jechaadha kan nuti ilaallu. Doomeeniin real number ta'uu qaba. Inni lammaffaan ammoo kan nuti ilaallu maa inni quotientiin degree
degree polynomial function degree kan jennu maani power guddaa kan qabuun degree annaan jechaadha. Isaa maal ta'uu qaba? Real number ta'uu qaba jechaadha. The set of real number ta'uu qaba. Kanaaf coefficientiinis maal ta'uu qaba? The set of real number ta'uu qaba jechaadha. Inni bira poweridha. Power yookiin ammoo exponentiin isaa maal ta'uu qabu? Poweridhaan ta'uu qabu yookiin ammoo negative ta'uu qabu. Kana jechaan fakkeenyaaf 1/2 yookaan jennu taate inni kun sirrii miti jechaadha. Maal ta'uu qaba? Poweriin isaa yookiin ammoo exponentiin isaa maal ta'uu qaba? Integer osoo hin ta'in natural number ta'uu qaba jechaadha. Natural number osoo hin ta'in whole number ta'uu qaba. Whole number dha. Zeros yoo ta'e rakkoon qabaatu jechaadha. Kanaafuu poweriin positive ta'uu qaba jechaadha. Zeros hammatee maal ta'uu qaba? Whole number isa jennu bakka walumaa galatti whole number ta'uu qaba jechaadha. Whole number'idhaan ala taanaan garuu inni sun polynomial function miti jechaadha. Kanaafuu kanneen keessaa amma a yoo ilaalle maayinni a amma ni ta'a jechaadha. A ni ta'a polynomialidha. Maaliifi power tokkoffaa bakka x kanniin gatii x kamiyyuu galfatu dandeettanii, inni lammaffaan ammoo poweridha jechaadha kan nuti ilaalu. Poweriiwwan kunniin akkuma argitan asitti lama, asitti ammoo yoon barraa'in tokko jechaadha. Kanaafuu isaan kunniin coefficient isaatis ni ilaalla. Coefficientiin as jiru ammoo 1dha. Kanaafuu innis real number'idha. Inni kun ammoo whole number'idha jechaadha. Subset of whole number waan ta'aniif kanaafuu a deebii ni ta'a jechaadha. Kanneen keessaa a deebii ni ta'a jechaadha. Kanaafuu a warra of keessaa qabu hundinuu fakkeenyaaf as a ni jira, asis a ni jira. Kanneen keessa garuu a waan hin jiraanneef deebiin keenya lamaan keessaa isa tokko ta'a jechaadha. Bifa kanaan cancel godha deema qormaata irratti. Chaansii guddaa argattan jechaadha. Chaansii guddaa argattan qormaata irratti. Fakkeenyaaf amma C fi D'n deebii akka hin taane beeknee jirra jechaadha. Isa jalqabaa yeroo hojjennutti. Isitti aanu yeroo hojjennus amma saaluma saniin cancel godhaa deemna jechaadha. Kanaafuu amma lamaan keessa probability isin qabdan 50% dha jechaadha. Fakkeenyaaf A ta'uun carraan A ta'u parsantii 50, carraan B ta'us parsantii 50 jechaadha. Kanneen keessaa waan baafneef kunniin lamaanis parsantii 50 turanii garuu deebii waan hin taaneef parsantii 50 deeffannee jirra jechaadha isaan kanneen amma. Inni itti aanu ammoo isa kana. B irra isa jiru kana. B irra inni jiru maal nuun jedha? 4/x nuun jedha. Isa kana ammoo karaa biraatti yoo barreessinu 4x the power of -1 yoo jennaan inni kun kana wajjin wal qixa jechaadha. Poweriin garuu maayinasiin ta'u waan jennee jirruuf kanaafuu inni kunis deebiin ta'u jechaadha. B'n deebiin ta'u. Poweriin -1 jedhama sitti kun the power of -1 jedha. Whole number ta'uu qaba isin jedhee jira. Whole number ta'uu qaba jechaadha poweriin. Kanaafuu inni kun deebiin ta'u jechaadha. Sir inni jiru kun ammoo karaa biraatti yoo barreessinu x the power of 1/2 jennee barreessuu dandeenya jechaadha. Radical jechaan 1/2 wajjin wal qixa waan ta'eef. Kanaafuu inni kunis akkuma argitan whole number miti. Kanaafuu inni kunis deebiin ta'u jechaadha. Inni kun ammoo maaliif hin taane inni kunis deebiin ta'u dirri inni jiru kun. Maaliifi fakkeenyaaf coefficientiin x kana meeqa? 1/2 minus I x jechuu dandeenya jechaadha. Plus I/2 minus I jennee haala kanaan barreessuu dandeenya. Isa kana lamaaniifuu kennuu dandeenya jechaadha. Amma asitti coefficientiin kun coefficientii kana yoo ilaaltan 1/2 minus I kun imaginary number of keessaa qaba. Kanaafuu complex number'idha jechaadha. Kan nuti jenne garuu coefficientii real number ta'uu qaba. Kanaafuu inni kunis deebiin ta'u jechaadha. D'nis deebiin ta'u. Inni itti aanu irra inni jiru ammoo isa kana irra inni jiru 3 under radical of x plus 1 plus 2 jedha. Inni kun bifa poweriiti yeroo barreessinu 3 times jennee barreessinu 3 times x plus 1 the power of 1/2 dha jechaadha. Radical jechaan 1/2 dha wal qixa waan ta'eef. Radical 3 yoo ta'e fakkeenyaaf cube root yoo ta'e 1/3 dha wal qixa jechaadha. Isan beektan jedhee yaada. Kanaaf inni kunis 1/2 waan ta'ee jiruuf kanaafuu deebiin ta'u jechaadha. Irra inni jirus deebiin ta'u jechaadha. F irra inni jiru ammoo f irra inni jiru f immaan nu jedha y equal to x minus inni kun x minus isa kanas akkuma kanaatti fakkeenyaaf x minus 6x square the power of 1/2 dha jechaadha. Inni kunis 1/2 plus
inni kun x the power of 0 jecha waan dha waan ta'eef pi jennee gabaabsuu dandeenya jechuudha haala kanaan. Inni kun amma x minus radical of 6 jechuu dandeenya kanas radical of 6 x in ammoo maal ta'a absolute value of x ta'a jechuudha. Radical tun lama tan yeroo balleessitu absolute value ta'a jechuudha. Kanaafuu akkuma asitti argitan inni kunis sirrii miti jechuudha. Absolute value polynomial function miti jechuudha. Kanaafuu f nis deebiin ta'u jechuudha. Inni biraa immoo g bira yeroo dhufnu g rakkoon qabu g ni ta'a jechuudha. Kan x plus 2 the power of 100 jedha jechuudha. 100 garuu maayini whole number waan ta'eef g ni ta'a jechuudha. g deebii ni ta'a. Kanaafuu a fi b deebii ni ta'a a fi g deebii ni ta'a jechuudha. Inni biraa immoo h dha. h yoo ilaallu h ni ta'amoo hin ta'u isa jedhu haa ilaallu. h ni ta'amoo hin ta'u isa jedhu ilaaluudhaaf inni kun maal goona jalqaba irratti isa kanas haaluma sanii hojjennaa jechuudha. 2 complement jennee yeroo barreessinu maal jechaadha 2 complement jechaan 2 times 1 jechaadha. 2 times 1 hanga meeqatti deema inni kun hanga lakkoofsa 1 itti deemaa jechaadha. Kanaafuu isa kana jechaadha 2 complement jechaan karaa biraatiin 2 dhaan wal qixa ta'a. Inni biraa immoo 4 complement inni jennuun 4 complement inni jennuun 4 times 3 times 2 times 1. Kanaafuu lakkoofsa kan yoo walitti baay'iftan meeqa ta'a 24 ta'a jechaadha. Inni kun ammoo 2 dha jennee jira. Kanaafuu isa kana yoo barreessinu karaa biraatiin maal jennee barreessuu dandeenya 1 minus 2 complement maal jennee jirra karaa biraatiin x square over 2 plus x the power of 4 over 24. Inni kun wanti rakkisu takka yoo hin jiru jechaadha. Inni kunis polynomial function dha jechaadha. h nis polynomial function ta'a. Maaliif power isaa yoo ilaaltan power isaa whole number dha. Akkasuma bakka x lakkoofsa kamiyyuu galfachuu dandeenya jechaadha. Kanaaf coefficientiiwwan jiran ammoo real number dha waan ta'eef kanaafuu deebiin keenya b ta'a jechaadha. Inni ta'an ammoo gaaffii 16ffaadha. Gaaffiin 16ffaan ammoo maal jedha? Which of the following lists contains only rational function? Recall rational function equal to ratio of two polynomial count as a rational with denominator 1. Kanaafuu inni kun maayini rational function inni jennuun ammoo rational function inni jennuun polynomial lama yoo walii hirru kan argannudha jechuudha. Polynomial function lama yeroo walii hirru kan argannu rational function jennaan jechuudha. Kanaafuu denominator fi numerator nis lamaanuu dirqama maal ta'uu qabani? Kana jechaan waamumaa fi waamsisaanis dirqama polynomial ta'uu qabani jechuudha. Kan amma gaaffii 15ffaa irratti hojjenne kanneen ta'uu qabani jechuudha. Polynomial isa jennuun achitti isiniif ibsee jira waan ta'eef. Kanaaf amma maal goona asirraa yoo ilaallu inni irra jiru maal nuun jedha? Y equal to 1 over x nuun jedha. A dhaaf inni kun hundi isaatu a b akkas jechaa of keessaa qabachaadha. Kanaafuu inni jalqaba y equal to 1 over x. Amma maal jechaadha inni kun fakkeenyaaf y equal to f of x over g of x yoo kan jedhu taate kan gubbaatii fi kan jalaa lamaanuu maal ta'uu qaban polynomial ta'uu qaban jechaadha. Kanaaf amma kan gubbaa kun akka f of x itti fudhanna. Akka f of x itti fudhanna kan jalaa ammoo akka g of x itti fudhanna jechaadha. Kanaafuu lamaan iyyuu polynomial ta'uu qaban. Kan jechaan f of x equal to 1 yoo jenne f of x equal to 1 yoo jennee fi g of x equal to x yoo jenne lamaan isaaniitu polynomial dha jechaadha. Lamaan isaaniitu polynomial dha. Kanaafuu inni jalqaba polynomial dha jechaadha. B dhaaf yoo ilaallu garuu absolute value of keessaa qaba. Absolute value polynomial function miti isin jedhee jira. Kanaafuu n deebiin ta'u jechaadha. C yoo ilaalle akkasuma radical x jechaan maal x the power of 1 over 2 jechaadha. 1 over 2 ta'u isin jedhee jira. Kanaafuu inni kun deebiin ta'u jechaadha. Inni irra jiru. Karaa biraatiin inni kun akkama hojjenne kana waan ta'eef inni kun sirriidha. Y equal to 1 yoo jenneenis inni kunis akkuma kanaati jechaadha polynomial. Garuu haala kamiin polynomial expression ta'uu danda'e? Rational function akkamitti ta'uu danda'e? Y equal to 1 yeroo jennu maal jechaadha inni kun 1 over 1 jechaadha. Karaa biraatiin lakkoofsa kamiyyuu tokkoof jalaa qaba waan ta'eef. Kanaafuu kunis polynomial dha kunis polynomial dha. Kanaafuu inni kunis sirriidha. Inni biraa immoo y equal to maal nu jedhasetti y equal to
1 minus 3 the power of x y equal to 1 minus 3 the power of 3x the power of 2 plus x over x the power of 4 minus 2x the power of 5 plus 1 nun jedha. Kunni lamaan yoo ilaaltan kan gubbaatis poolinomiyaaliidha. Akkuma reefsiin jedhe whole numberii ta'uu isaa ilaaluu qabdanii jalqaba irratti poweriin akkasuma immoo maal ta'uu qaba doomeniin isaa real numberii ta'uu isaa ilaaltan jechuudha. Kanaafuu lamaan yoo ilaalle lamaanuu poolinomiyaal function jechuudha. Kanaafuu rational function ta'a jechuudha. Inni biraa immoo g kan g irra isa jiru yoo ilaaltanis y equal to x square yookiin immoo x plus x square jechuu dandeettani x square plus x jechuu dandeettani jechuudha. Inni kunis waan of jalaa qaba. Kanaafuu kan gubbaa poolinomiyaaliidha, kan jalaatis poolinomiyaaliidha. Kanaafuu biirri inni jiru poolinomiyaal function ta'a jechuudha. Inni ta'anu kun yoo ilaalan fakkeenyaaf inni kun c maaliif hin taane absolute value dha. Absolute value immoo poolinomiyaal function miti isin jedhee jira. Isa kanas yoo ilaaltan kan jalqabaa kun radical x dha. Inni kunis poolinomiyaal function miti isin jedhee jira. Kanaafuu 16 haala kanaan bifa salphaa ta'een hojjetuu dandeettan jechuudha. Inni biraa immoo gaafii 17ffaadha. Gaafiin 17ffaan maal jedha? Find a polynomial of lowest degree nomic form is fine whose zeros with multiplicity are given. A irratti maal nun jedhe? 1 1 1. B ammoo zero isaa jechaadha. Warra isaan kunniin warra polynomial isaan zero godhanidha jechaadha. B irratti ammoo 1 2 1 plus I 1 minus I. Inni kunniinis warra polynomial isaan zero godhanidha jechaadha. B dhaaf. Which of the following gives correct polynomial nun jedha. Polynomial sirrii kan nuuf kennu kanneen keessaa isa kamiin nun jedhaa jira jechaadha. Akka seeraan isinitti mul'atuuf. Inni kun ammasitti zeroowwan isaa nuuf kennamanii jiran lakkoofsonni poolinomiyaal isaan zeroof godhan nuuf kennamanii jiran jechaadha. Kana jechaan fakkeenyaaf waaniin zeroo poolinomiyaalii wayitiyoo jenne x minus waaniin poolinomiyaal isaan keessa jira jechaadha. Kanaafuu waan isa jennuun kana x minus 1 jennee barreessina jechaadha. So minus 1 jedhe garuu x plus 1 jennee barreessina jechaadha. Kanaaf sadii jechaan maayinni x minus 1 ammas x minus 1 jechaadha. Kana jechaan karaa biraatiin x minus 1 the power of 3 jennee barreessuu dandeenya jechaadha isa eedhaaf. Kanaafuu inni kun kunniin lamaan sirriidha jechaadha. Kanaafuu c fi d sirrii miti jechaadha. Kanaafuu a fi b keessaa kam sirriidha isa jedhamu ilaallaa jechaadha. A dhaaf argannee jira. B dhaaf garuu haala kamiin hojjanna isa jedhu ilaallaa jechaadha. B dhaaf hojjetuudhaaf ammoo maal nun jedhe zeroowwan isaa isaan kanniin nun jedhe. Kana jechaan 1 2 fi maal nun jedhe 1 plus I akkasuma 1 minus I. Isaa lamaan kunniin complex number'idha jechaadha. Kanaafuu kanneen lamaaniif yeroo barreessinu x minus 1 kanaaf yeroo barreessinu x minus 2 jennee barreessina jechaadha. Kanaaf lamaan keessaa kamtu sirriidha isa jedhu beekuudhaaf waan ta'eef kan nuti deemnu isa kanaaf akkuma argitan asitti x minus 1 jedha. X minus 1 argannee jirra. The power of 2 jedha. Okay, inni kun asitti akkuma argitan xin 1in kan nuuf kenname tokko qofa. Inni kun garuu x minus 1 the power of 2 jedha. Kanaafuu inni kun deebii akka hin taane asitti argaa jirra jechaadha. Kanaafuu deebiin kenna a ta'a jechaadha. Akkamitti ta'uu danda'a isa jedhaa ilaalu. Kunniin lamaan isaan kanarraa dhufan jennee jira. Inni kun mee fakkeenyaaf kanneen lamaan kophatti baafnee hojjanna. Zeeroon isaa sirriidha moo sirrii miti jedhu. X minus into 1 plus I. Inni biraa immoo x minus into 1 minus I dha jechaadha. Kunniin lamaan kanneen nuuf kennamuun kennan isa jedhu haa ilaallume. Yoo nuuf kennan sirriidha jechaadha. Equal to 0 jennaani kanas equal to 0 jennaani jechaadha. Kanaafuu x dhaaf solve goona waan ta'eef jechaadha. Amma maal goona? Kana negatiiva tana keessaa baay'ifnu x minus 1 minus I equal to 0 ta'a jechaadha. Lamaan isaaniitu gara isaa dabarfanna. X equal to I yeroo biras saru minus waan ta'eef asitti plus ta'a jechaadha. Plus I ta'a. 1inis negative waan ta'eef plus ta'a jechaadha. Kanaafuu isa kana jechaadha. Amma inni kun akkuma arginu asitti sirriidha jechaadha. 1 plus I. Kanaafis akkasumatti hojjannaa jechaadha. X minus 1
minus 1 times minus in ammoo plus ta'a jechuudha. Plus I equal to 0. Sanbooda x equal to 1 yeroo garassaru plus ta'a. Inni kun yeroo garassaru minus ta'a jechuudha. Kanaafuu 1 minus I. Kanaafuu sirriidha jechuudha. Lamaan isaaniitu kanaafuu deebiin keenya A ta'a jechuudha. Asumattuu bifa salphaadhaan haala kanaan laaltanii adda baasuu dandeettan jechuudha. Inni itti aanu ammoo gaafii 18ffaadha. Gaafiin 18ffaan ammoo maal jedha? Use remainder theorem. Remainder theorem fayyadami or direct substitution to evaluate tokkoffaa irratti p of 1 barbaadna jechuudha. P of 1 for p of x equal to x square minus x square minus x plus 3 dhaaf. Inni lammaffaan ammoo lammaffaa irratti kan nuti barbaadnu p of I barbaadna jechuudha. P of I. Inni kun ammoo kamiifi p of x equal to x square plus 1 dhaaf x square plus 1 dhaaf. Inni sadaffaan ammoo p of 0 barbaadna jechuudha. P of 0. Inni kun ammoo p of x kamiifi kamirraa barbaadanna p of x equal to 3x cube plus x square minus 5, which tuple p of 1, p of I, p of 0 is correct nun jedha. Kanaafuu amma p of 1 barbaadna jechuudha. Jalqaba irratti p of 1 yaa barbaadnu. P of 1 maal goona bakka x 1 galchuudhaan kam keessa equationii jalqaba kana keessa jechuudha. Kanaafuu equationii maal jedha? X square jedha. Bakka x 1 galfanna 1 square goona jechuudha. Minus x minus 1 goona jechuudha plus 3. Inni kun maal ta'a? 1 minus 1 plus 3 dha equal to 3 dha jechuudha. Inni kun inni jalqaba 3 ta'a jechuudha. Kanaafuu kan 3 keessa jiru hundinuu deebii ta'uu danda'a jennee fudhannaa jechuudha. Kanaafuu as 3 ni jira, as ni jira, as garuu 3 ni jiru. Kanaafuu inni kun deebiin ta'u jechuudha. Kana keessa 3 ni jiru. Kanaafuu deebiin lamaan kunniin deebiin ta'anii jechuudha. Kanaafuu deebiin keenya A fi C keessa tokko ta'a jechuudha. Akkuma argitan yeroo hundayyuu yeroo baay'ee jechuudha. Optionii lama keessaa ba'anii jechuudha. Filannoon lama haala kanaan tokko qofa yeroo hojjennu keessaa ba'uu danda'anii jechuudha. Yeroo garii ammoo maasii irratti isinitti mul'isaa gaafiiwwan biroo keessatti kan itti dhufnu taate isoo wanta akkan hojjetiin kan deebisan nettantu jira jechuudha. Tilmaamuudhaan qofa. Haala kamiin akka tilmaamtan garuu isinitti himaa jechuudha gaafiiwwan akkasiisanii. Amma immoo p of 0 p of I barbaadna jechuudha. P of I. P of I dhaaf ammoo equationii kam keessa galfanna? Isa kana keessa. Bakka x I galfanna jechuudha. Kanaafuu I the whole square jennaan plus 1. I squarein garuu maa inni? I complex number dha. Namni hin beekne kan jiraatan taate I equal to radical of minus 1 wajjin wal qixa jechuudha. Minus 1 radical jalaan bahu jennee barataa turre. Garuu freshman irratti ammoo complex number irratti akkuma argitan inni kun I dha wal qixa jechuudha. I dha wal qixa jechuudha. Kanaafuu I tokko kami wal qixa? I kun maali wal qixa jennee radical of minus 1 wajjin wal qixa. The whole square dha jechuudha. Garuu square qabu waan ta'eef plus 1 jennaan. Inni kun lamaantuun radikala kana balleessti minus 1 plus 1 dha jechuudha. Which is equal to 0. Kanaafuu amma paartiin itti aanu maa inni 0 isa jedhu. Inni kun 0 dha akkuma argitan 0 dha. Inni kun garuu minus 2i waan jedhuuf kanaafuu inni kunis deebiin ta'u jecha. Garuu mi'a xumuru nuti xumurraa ilaallu. P of 0 barbaadna amma immoo P of 0. Bakka kana keessa 0 galfannu jechaadha. Bakka x jiru kana keessa 0 galchinu 0 ta'a. Kanachaan 0 plus inni kunis 0 ta'a. 0 kanaaf ammoo minus 5 dha jechaadha. Kanaafuu inni kun minus 5 ta'a jechaadha. Kanaafuu deebiin keenya A ta'a jechaadha. Isa jalqabaa kana ta'a jechaadha. Inni itti aanu ammoo gaafii 19ffaadha. Maal jedha? Given that 3 is a double zero of a polynomial nun jedha. 3 is a double zero of a polynomial. P of x equal to x the power of 4 minus 3x the power of cube minus 19x square plus 87x minus 19 nun jedha. Find all zeros of P of x. Kanachaan
sadi maan nuun jedhe polynomial function kanaaf yeroo lama 0 godha jechaadha. Kanachaan lakkoofsi wayii fakkeenyaaf sadis ni kenname polynomial function dhaaf 0 dhiyoo kan jedhamu taate x minus 3 factory isa ta'a jechaadha. Factory polynomial function kana ta'a. Kanachaan polynomial function kana x minus 3 dhaaf yoo hirre haftee malee gahaa jechaadha. Kanaafuu amma maal goone maan nuun jedhe double waan jedheef garuu isa kana yeroo lama jechaadha. X minus 3 nis kan biraatis yoo kan goon taate. Kanachaan yeroo waliin baay'ifnu x minus 3 the whole square jechaadha. Inni kun maal ta'a? X square minus 6x plus 9 dha jechaadha karaa biraatiin. Amma kanneen keessa haala kamiin deebii keessa amma nuun jedha 3 is a double 0 nuun jedha. Asitti 3 double jedha, kunis 3 double jedha. Kanachaan asitti 3 lama jira, kunis double jechaadha karaa biraatiin. Kun ammoo triple nuun jedha. Kanaafuu option tokko keessaa balleessuu dandeettan jechaadha. Asumattuu isoo waan takka hin hojjetin. Amma gara hojiitti adeemna. Inni kun isa kanaaf irraa jechaadha jalqaba equation kana x the power of 4 minus 3x the power of 3 minus 19x square plus 87x minus 19 is jedhu kana meeqaaf irra x square minus 6x plus 9 dhaaf irra jechaadha. Isa kana jalqaba x dhaaf irra x square dhaaf yeroo x square gahaa jechaadha. Samboo x square kana yeroo baay'isnu x the power of 4 ta'a. Kana yeroo baay'ifnu minus 6x cube ta'a. Kana yeroo baay'ifnu plus 9x square ta'a jechaadha. Samboo walirraa hir'isna jechaadha. Kun yeroo walirraa hir'isnu 0 ta'a. Kun amma asitti minus into waan jirtuuf minus 3x square kana yeroo baay'isnu plus ta'a jechaadha inni kun. Kanaafuu maal ta'a? 3x cube ta'a jechaadha. Inni kunis negatiiva ta'a. Asammoo negatiiv 19 jira yeroo walitti daballu meeqa ta'a? Negatiiv 28 ta'a jechaadha. Negatiiv 28 x square. Kanaaf garuu akkuma jirutti barreessina jechaadha. Plus 8 7x minus 90. Samboodi isa kanas maal goona ni hirraa jechaadha. X square dhaaf yeroo hiru amma asitti wanni isin hubatuu qabdan x in 3 asammoo x 2 kanaafuu meeqa gahaa? X tokko gahaa jechaadha. 3 waan jiruuf garuu 3x ta'a jechaadha. Samboodi 3x kana yeroo kanaan baay'ifnu 3x cube kana yeroo baay'ifnu minus meeqa ta'a? 18x square kana yeroo baay'ifnu plus 27 x ta'a jechaadha. Samboodi walirraa hir'isne kanas yeroo walirraa hir'isnu 3x cube irraa yeroo hir'ifnu 0 ta'a jechaadha. 0 ta'a. Inni kun asitti plus ta'a jechaadha. Negative tun yeroo keessa baay'ifnu. Kanaafuu inni kun minus 10x square minus 10x square ta'a. Inni kunis yeroo kanaan baay'ifnu minus ta'a jechaadha. Minusiin tun yeroo kana baay'iftu negative 27 ta'a. Samboodi yeroo walitti idaanu plus 16 x ta'a jechaadha. Kanaaf akkuma jiru barreessina jechaadha. Negative 19. Samboodi ammas ni hirama. X square dha x square. Haga x kun x kana gad ta'utti deemuu dandeenya jechaadha. Kanaafuu minus 10 ta'a jechaadha. Amma yeroo hirru minus 10 dha. Minus 10 kana yeroo baay'ifnu minus 10 x square kana yeroo baay'ifnu plus 16 x 60x kana yeroo baay'isnu minus 19 ta'a jechaadha. Akkuma argitan lakkoofsi kunniin lama kan gubbaatii fi kan jalaa wal fakkaataadha. Kanaafuu yeroo walirraa hir'isnu inni kun 0 ta'a jechaadha. Kanaafuu inni biraa isa kan argannee jirra. Equation kan argannee jirra jechaadha. Kanaafuu amma quadratikitti erga deeffannee 0 isaa barbaaduun baay'ee salphaadha. Quadratik akkamitti akka barbaadan ni beekna. Kanaafuu isa kan amma 0 isaa barbaaduu dandeenya jechaadha. Akkamitti barbaadna? X square plus 3x minus 10 isa jedhu kanaaf lakkoofsa yeroo walii ida'amu 3 nuuf kennu. Yeroo waliin baay'atu negative 10 nuuf kennu barbaadna jechaadha. Amma negative 10 lakkoofsa akkamitti nuuf kenna? Negative 10 fi 1 10 nuuf kenna. Minus 1 fi 10 nuuf kenna. 5 fi minus 2 nuuf kenna. Minus 2 fi 5 2 fi minus 5 nis negative 10 nuuf kenna jechuudha. Kanneen keessa garuu yeroo walitti idaanu 3 kan nuuf kennu ta'e. Kanaaf kan yeroo walitti idaatan minus 9 ta'a. Kanaaf kan 9 ta'a. Kanaaf kan 3 ta'a. Kanaaf inni kun 3 jechuudha.
kanneen yeroo wal hidhatan -3 ta'a. Inni kun sirrii miti. Kanaafuu 5 fi -2 dha jechaadha. Kana jechaan karaa biraatiin isa kana yoo barreessinu maal jennee barreessuu dandeenya? X plus 5 times x minus 2 jennee barreessina jechaadha. Kana jechaan equal to 0 jennee hojjenna. Kan yeroo equal to 0 jennuun x meeqa ta'a? -5 fi isa kan yeroo equal to 0 jennuun x 2 ta'a jechaadha. Kanaafuu 3 jalqaba yoo waan jirtuuf 3 ni jirti. Akkasuma 2 fi -5 argannee jirra. Kanaafuu deebiin keenya ta'a jechaadha. A ta'a. Inni kun -2 jedha. -2 ammoo hin jirtu 2 dha jennee jirra. Waan innis akkasuma hin jiru jechaadha. Inni kun ammoo wal jala jijjiire. Tokko negatiiva godhe tokko poozitiiva godhe. Kanaafuu deebiin keenya A ta'a jechaadha. Inni digdammaffaan ammoo paartii kana jalatti kan nuti ilaallu isa kanarra xumurra jechaadha paartii har'aa. Paartii itti aanuun ammoo gaafiin hafee waan jiruuf isa ni ilaalla jechaadha. Write the general polynomial p of x whose only zeros are 1, 2, 3 with multiplicity 3, 2, 1 respectively. What is its degree? Multiplicity in jennuun kun maal seetan? Lakkoofsi fakkeenyaaf zeroon isaa akkuma reefu jenne x minus 3 gaafii darbe keessatti yeroo ilaallu jechaadha. The power of 2 jenna. Maaliifi sadi yeroo lama zero waan godhuu danda'uuf kanaafuu inni kun multiplicity jennuun isii paawarii asirra jirtu tana jechaadha. Yeroo lama fakkeenyaaf 3 fi akkasuma 2 minus 5 jennee jira. Isaan kunniin amma maayini zero gaafii darbisaniif lakkoofsota zero godhaniidha jechaadha. Amma sadi asitti yeroo lama waan ta'eef kanaafuu multiplicity isaa lama jennaan jechaadha. Lama ammoo tokko qofa. Yeroo lama deebine -5 nis akkasuma yeroo tokko qofa jechaadha. Multiplicity jennuun isa kana haala kana ibsamaa jechaadha. Kanaaf amma asitti maal nu jedhaa jira? Waan yeroo ta'u zeroon waan hidha jechaan maal gootanii siin jedhe x minus 1 jettanii siin jedhe jira. Multiplicity isaa meeqa? 3. Kanaafuu the power of 3 jennaan. Inni biraa 2 yeroo goon ammoo x minus 2 jennaan. Multiplicity meeqa? 2 the power of 2 jennaan jechaadha. Inni biraa ammoo 3 dha. X minus 3 jennaani. Multiplicity meeqa? 1 dha jechaadha. Kanaafuu bifa kanaan barreeffame yoo dhiifnes rakkoon qabu 1. Kanaafuu polynomial function isa kan nuuf kennu amma kaminni? X the power of 1 the power of 3 x the power of 2 the power of 2 isa kana jechaadha. Kanaaf garuu inni kun 1 miti. Inni kun 3 dha, 2 dha. Inni kun digriin 3 nuun jedha. Digriin 3 hin ta'u. Digriin 3 ol ta'a jechaadha. Maaliifi isa kanaan fakkeenyaaf as 3tu jira, as 2tu jira, as 1tu jira. Kanneen hunda yoo wal hidhatan 6 ta'a jechaadha. Digriin kanaafuu 6 ta'uu danda'a jechaadha. Yoo xiqqaate 6 ta'uu qaba jechaadha. Yookiin ammoo 5, 4 ta'uu danda'a malee 3 miti jechaadha. Kanaafuu inni biraa immoo x power of 3 x power of 2 inni kun ammoo 2 tasirraa jechaadha. Kanaafuu deebiin keenya a ta'a jechaadha. Viidiyoon keenya inni har'aa isa kana fakkaata. Viidiyoon haala kanaan isiniif hojjetaa jiru kun akkamiin isinitti tole waan jedhamu hundi keessanuu yoo isinitti tole koomentii jala naaf keessanii akkasuma ammoo wanti hir'ate yoo jiraates akka itti dabaluuf koomentii jala naaf keessanii jechaadha. Viidiyoo itti aanuun ammoo paartiiwwan hafan yuunitiin kun baay'ee bal'aadha. Logaritimiin jira, exponentialiin jira, akkasuma trigonometric functionii fi akkasuma wantoota hedduuf jala qabatee jira jechaadha. Inni kun kanaafuu isaan kanneen bifa gaafiitiin haala kanaan tuttuqaa deemna jechaadha. Kanaafuu isinis maal gootanii nootiiwwan jiran dubbisanii moojilii keessanirraa sanboota immoo gaafiiwwan kanneen irra deddeebitanii seeraan ilaaluu qabdan jechaadha. Gaafiiwwan kanneen irra deddeebitanii ilaaluu qofa osoo hin taane hojjetuu qabdan jechaadha. Isinis hojjetaa deemtanii bakka itti dogongortanis viidiyoo an hojjedheen wal bira qabdanii haalan hojjedhe kanaan hojjetuu qabdan jechaadha. Kanaaf viidiyoon keenya inni har'aa isa kana fakkaata. Viidiyoo itti aanuun hanga walitti deebinutti nagaatti.